yaa Waaqayyo gaarii keetti garaanna amana yoomiyyuu dadhabaan si harkatti hin jabaata uleen kun mucaa kan harkaa habuu warra maqaa Yesuusin harkaa habuu ol jedhi sister ol jedhi na ilaali ol jedhi abu umurii kanaan inni ishee irratti hojjechiisa gadisu daf gadis bilikita jabaan urgufi sokki gadafe urgufi regama sunki riba she rabadona sia yero shana si hikantu achi wanti si jala hidame ya bana basuna ya Waaqayyo barana utu sabni kuna daabatu magaalaa Amboo keessa wanti dhalataa keenya nyaachaa ture hagadisu ba Yesuus jawwee nagadisu budaa nagadisu toshi agadisu tokko lama sadi kai laba kai obboleettiin kai laba gana hin qabin ofii shagaatu kai timbuin tokko keetti bui kai yes Olbina Waaqayyo dube anna barsa gaati dube Dinab gadana sadana bozu samadani barana barana Yashu barana Edu namni amad ana Chabaketti salbina ketti ulfinata jijirame warri mukasitti guuraa turan deebi'anii jiraatti si argu jedhe olutali amen jedhi nan dadhabsiisin amen jedhi waan haaraatu dhalata si keessatti kuma kudha torba kan falle achitti deddeebisaarraa itoon achi deebisaarru isaan kun na arganii homaa isaan hin beekani baay'ee na gaddanii achin fuudhee siin dhaqanaan jedhanii na fidan waan isaantu dhugaa sii ba'e natu karaarra deemti okay bokkaa keessa ulee qabattee deemti suuqee wayiitti gorre mucayyoo sana jin dhaabannaa fide barcuma kenneef abbaan suuqee teessee maal taatennaan dhukkubsatti na jedhe okay abbaan kee walla qaaluudhaan ma waldaan tolee geessitanii na geessine an taane naan jedhe mucaan ko maali waldaa Lattuun geessu naan jette mucaan sun xinnoodha okay waldaa Lattuu geessu maa qochi geessina hojjumaan naan jette ishi baqara koon qabuudhe garbiraan fagaadhen silkii fudhadheetti deebi'e okay amma gaafa ni majaajiidhaan ufuma koo kontiraataa qabeen fide baajaajillee gaafachi keessan taa'u yaa Waaqayyo na salphisiin akka isheen fayyitee galtullee achuma keessa salootii godha sanaman salphifne Yesuusin mee arga keessan dhumne ol gallee achi as kaa'ee fuuldura kan abbaan manaa kochi Santa unan kana wante keessa godhe deebine hurgufa boy na goda fayyite makka galtu Waaqayyo na salphisi amma na shena si bayyito ani waan ta'e wallaale na gubi annakum buza dura keessatti beetu keessaa gaafa dhabdu no akkasuma takka bichallaale ulee malee takka hojjette beetu shen hammami fette amma wanti kun bitootessa keessadha naannaa ji'a torbaffaa jechuudha okay yerichatti qabee naa ji'a gannaa keessa immoo biyyatti gallaan ittumnaa ol gadi goosee ammasitti deebinee azirti Yesus geetaan sti dura karaa tokko nama naqaba karaa tokko illee qabadha amma dhukkubbiin duddagee keessa jiru guutummaatti badeera na keessa badeera sti me ilaalime jennaan kana keessa deem biraan deemina ijoolleen keenya gargaara